Kunoo biyyeen isin nyaattee, qaamni keeysan yaa'ee dhumee, lafeen teeysan dhukkee taate. Haaree akka hafamtan ka ja'u tokkotti isin qajeelchinu. Waan jaan duuba gartee aftaraanii ummati alallaahi rabbirra. Qaaluu waan jaan rabbirra gartee kijiba kaaye. Waan rabbiin gartee hin goone irra kaaye jechuu bar dubbiin. Aftaraa alallaahi rabbirra kijiba kaaye. Kadiban aftaraa alallaahi kadiban. Ee rabbirra subhaana wa ta'ala kijiba kaaye. Am bihi jinnatun ammaa maraatummaatti jira. Ammaa maraatummaatti jira likkiin jiru. Ammaa kijiba irra kaaye. Ee kijiba irra kaayu ammaa maraatummaan itti jiraachuu. Duba waan jaan duuba gartee waqaalu. Ee aftaraa ni ummati ala Allaahi rabbirra kadiban kijiba rabbirra kaaye subhaanahu wa ta'ala. Bilaakhirati fil adaabi azaaba gartee jabaa isaan eeggata warra gartee kana jiru warra gartee rasuula ni teenyaaf jaa rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ee bal alladhiina laa yu'minuuna bal dubbiin akka isaan jaansanii miti ati rabbirra kijiban keenye maraatummaallee hin qabdu. Egaa bal alladhiina isaanowwan laa yu'minuuna warri rabbitti hin amanne yaa ergamaa kiyya. Bal alladhiina laa yu'minuuna warri hin dhugoomsine itti hin amanne bilaakhirati aakhiraan dhugoomsine fil adaabi adaaba gartee jabaa isaan eeggata. Waddalaalin baciid jallina gartee fagoo keessa jiran. Jallina hamaa keessa jiran. Jallina gartee isaan keessa jiran jallina bada. Baciidun anil haq fi duniyaa. Duniyaa kanarratti haqarraa fagoo jiran. Jallina hamaa keessa jiran. Jallina hamaa keessa jiran. Yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf afalam yaraw ilaa maa bayna aydiihim sayf dura laalanii afalam yaraw san arganii ilaa maa bayna aydiihim if dura hin laalanii wamaa khalfahum if duuba hoo laalanii min assamaa'i samiirraa samii isaanii marsite kana hin arkanii dachii isaan irra deeman tana hin arganii. Egaa afalam yaraw sa hin laalanii ilaa maa bayna aydiihim waan isaan dura jiru dachii tana gartee waan isaan dura jiru cufa hin laalanii wamaa khalfahum waan isaan duuba jiru samii isaaniin marsite tana hin laalanii min assamaa'i samii isaan gubbaa jirtu wal ardi dachii gartee irra deeman tana hin laalanii in nasha'a yoo feene naqsif bihimul arda dachiidha isaaniin kunnaa bar yoo feene kufaaru Qureesh warra gartee kanatti rabbirra kijiba kaayanii gartee ergamaan rabbii rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi rabbirra kijiba kaaye malee rabbiin dandeeytiitti nama kaasuu danda'u hin qaban gartee kisafan yaani qixaatan cittuu gartee samii tana cinaa takka wanni isaan godhuu danda'an ni jirti hin jirtu. Tanaaf afalam yaraw in nasha'a yoo feene naqsif bihim al-arda dachiidha isaaniin kunna yaa ergamaa kiyya. Ow nusqit alayhim ammaa isaaniin kunna ow nusqit alayhim ammaa isaan irratti gad darbina alayhim isaan irratti kisafan min assamaa'i cittuu gartee samii tana gartee dib isaan irra gaggoona dib isaan irra gaggoona. Mee maal fiduu dande'an? Wanni isaan fiduu dande'an tamtu jira? Inna fi dhaalika ay dhaalika almadhkuraat wanni marraa dubbanne tun wanni marraa dubbanne waan isaan laalan kanarraa ta isaan ijaan arkan ta yoo fedhe dachii isaanii